akkasiiti jaalala akkanarraa argattu kana eenyuun irraayyuu argattu never ever sijjammiraan jaalala akkanarraa argattu kana eenyuun irraayyuu argadhattee hin yaadin. Akkana afaan sadii naa ibsi argeen beeku beektaa haruma siin jedha. Akkuma meeqaan deemi shamarran takkamii keessan dhaqee itti barreessi akkam jirtan nagaa jedhanii lubbuu jetti. Lubbuu jedhan sun darbi'ama. Lubbuu jedhee. Baay'ee. Biyya anti qiriyyaa siin jedhati maal jetta fakkeenyaaf mana tokko keessa jirra haa jennu amma mee akkana bira jirta haa jennu misaaleef jechuudha. Fikirii kiyya naan jetta. Na bira jirtaa. Wayyee siin jedha maal siin jedha. Biyya siin jedhati maal jetta. Wayyee siin jedha. Hin beekta akkam wallaahi gizee osoo gadi taa'eeti barra. Hin beekamu maan jettu wallaahi tokko hin qabata. Nambar sifattu maa yoon beekin qopha. La tokko nima caaltu. Amma gariin faati jechuudha. Gizee ati fikiriyyaa jettuun hooyyee jedha. Ofii fikiriin maal akka ta'e hin beeku. Maal sii godha faasii jedhaa? Gizee fikiriyyaati jette hooyyee. Hooyyee lubbuu. Darbe waan akkasii malaalkaa gizee an fikiriyyaa siin jedhu tamma hooyyee. Duuba kanaan dhuftee nama maramu jaalala naa qabdu ibsachuu gizee hunda ija keessa na laalu I love jedhamu san jechuudha I love face to face ka fikir ka maaginaat jedhama afaan ingiliffaa my body lotion way jaalala barataa jira amma kuno sirra ati bar body lotion kiyyaa bar you know body lotion agaardhaatti naqawuudhi jaalala tanaaf lakka amma akkam sitta samaara qulbii argatte ati ada maali rabbiin dhiira hunda na jibbisiise jedha xumura kan koosinaa godhuudhaaf akka macarrachaa si bareechuuf yaar rabbi laalikaa furdaana janajjanee gurraacha janajjanee diimaa janajjanee qal'aa dheeraa janajjanee daalacha janajjanee bakka hundinuu tokkichummaan isaanii tokkichummaan faxudha bakka tokkichi bakka hundi isaa bakka yinga baggabanyaal. Dukkanaa inni mataa dukkanoftu sila ofii kiyya ka'ee si ibsan kaatu lafaayyuu. Wayne fageenya ka. Himataadhaan guyyaan hin dhufa. Uummata kanarraa yaadin rifeensi boorri kunillee gara gurraachaatti jijjiiramuun isaan oolu. Amri hin bareedu akkanatti. Hin bareedda baay'isawee kalaariyaan jaaladhu kalaarii ati dibatte kun. Ooluma kee fakkaataa mi? Bareechaa guyyaa kiyyaatti. Muuziqoo jedhiini. Firaafiriyaa gammaa maqaan nayin sokee sitti. Muuziin qora qabaa, ansi malee maal qabaa? Sanii fi bar muuziin akkasii qabaa. Maal akka jedhuun beeku bara muuziin qora qabaa, ansi malee maal qabaa?
Na dhibaa bara jaalalama kan kee kanayyuu jaalala akkam na qabsiifte garuu takka dhiironni meeqana jiran jaalala akkana nan qabsiifne bar. Garaa na balleessite kun amma. Bishaan abdii muktaar jaartii irra fuudhe san argite ka biyya kana. Silaa bishaan san wal baadhannee akka daannoo abdii qaba beekta. Abdii Muktaar baadhatee daakaanii ture. Bar bishaan san gubbaa bara jaalalle asiin dura gaafa Itoophiyaa galee maal ta'e si fakkaate beekta soodaree dhaqee ture. Soodaree dhaqee achumatti yoo soodaree qabbu soodaree irra caalaa warra fiqirooñoochii kana jechuudha fiqirooñoochii kana baay'atan. Laalka gizee inni baadhatee bishaan keessaan deemee mataa isii kana akkana qabee laal akkana irraa miiccu kana laal gubadhee seeta ibiddi kun naqqabate. Wuy jedhee wuy. Bakkuma akkasii rabbis hin dhaabin. Kophaa. Kophaa kan kee bakkuma akkasii san rabbis hin dhaabin. Anammoo fiilaal ka xumura kiyyana bareechuudhaa fi. Mataa wal miicca. Bar bishaan keessan deematee gizee inni mataa miiccatuun gizee inni ol fuudhaa ka akkana gad deebisu laal wuy jedhee laal. Maal qaba garuu kana booda akka waliin deemnu Itoophiyaa. Raachuun bishaan sodaataa bar bishaan raachuun waliin hin daanne raachuu waliin hin daanne arafaatiin fa'aa waliin daanne guyyaa sana immoo hin daanne iyyaan arafaatiin fa'aa hojjetanne. Raachuu waliin daakaa turte yaan jedhaa. Ati laal ani hin beeka siin jedhe duruma siin jedhe bar erguman hagana sidhi yaadde amma suuraa bara saree fuudhanii fidanii viidiyoo bara dargii fuudhanii fidanii seenaa kiyya seenaa hin jire kana fuudhanii fidan ati of eeggannoo godhuu qabda. Wal lolchiisu fa'aa? Anaasi wal lolchiisuudhaaf. Atama wanti godhuu qabdu maal inni of eeggannoo godhuu qabda. Adda irraa qabdee jechuudha. Hin dhageenye kuma nama hin dhageenye callisuu qaba. Bakka ati argee jira kana duraa argee bar yoo kabiraa qabaattee ergi jedhiin canni haala fa'aa oolu namni sun. Qilleensa nuti seensisiin kaa. Kabiraa yoo qabaattan bile. Kafaayeen akka uduwaan siin jedhu atamoo qilleensa nuti seensisiin. Bakka adiiseen. Maal taate waan taate baay'ee huqqataartaa bar ibsaayyee. Nama nyaachisudha yoo. Nama nyaatti allaatti maal godhama. Kootu roobaan makan itti soomtaa kootu. Ramadaanan soomna moo? Koyangeeru warri masri halkan irraa bu'ar guyyaa rafaa ooltanii miti. Warri masrii guyyaa rafee halkan guutuu ta'aa bula. Halkan ta'aa bula guyyaa rafu akkasuma warri masri martinu akkasuma beeka. Ramadaan al guyyama raftanii wayita kaatan lulluqi jettani. Lafa ol kaanaan nu lulluqima. Guyyaa hin rafaa oolan waan ta'eef yoo dubartoonni yoo waa hojjechuudhaaf kaate akkas asraanii kaatii bas. Kanaafuyyuu kootu. Qalbiin niyyaan sooma. Waadaa walii gallaa kootu kasanii waadaa walii galla. Waadaa gara biraa akka hin deemne. Amma bishaan faa jetteera nama bishaan san faa jechuu kaata agartisa. Ramadaana keessa. Yoo baadhattee na daakuu sodaatte anu baadhee siin daakaa yaadini kootu. Ati laata miidhagoota ta'uu qabda. Bishaan akkasii san dhabuudhaaf ramadaana keessa haraamun ta'u. Lala Ramadana keessa nan maal guna Ramadana keessa Ramadana baaquu. Ida irratti. Ida irratti. Bishaan kaateetti sanfaa na baadhattee ta'es. Aduu bakka na baadhachuu sayyaa daartaa. Bakka na baadhachuu sayyaa daartaati. Bakkuma na jaati bakka san. Kanas nambat betul di sini. Saudara kan nanti tuh batu saya kalau nanti nambat dulu. Lala ise kalau ise. By the way, jiren kan kau kesati, akka Allah timbul akka kiyat tibula. Karena aku yu ise sih, mau tak kena raya di.
Kastaanaan warii galla bareeda. Kista akka takka hawwii si hawwisiise jechuun hawwii kee nama nan jira miti guutuufillee yoo bakkee molqayyarre gaarii. Maal godhaani? Qufaan illee si duraan hin qabine hanga rabbiin wal biraan nu gahutti. Amiin. Simaa qufaatullee rabbiin an dhageessise. Amiin. Akkan si jaalladhu silaa rabbiin ni beeka. Amiin. Rabbii mi namnuun beekaa jira yaa. Haala waan beekaa. Walalooyi sammuu keessa soqaa jira beektaa. Gara na jedhaa dhatte wallaale guyyama si argisiif jedha jedhee ol kaa'e. Sakee. Karri diimaan kuushirra sirbite san sirbe. Interview diimaan kuushirra sirbite. Interview diimaan kuushirra sirbite san. Garee diimaan kuushirra sirbeessan maal jedha ayyuu mata dureen isaa. Maal jedha mata dureen isaa sila? Bar sirba hedduu bakka yaa jaalalatan waan naman goone qabdu sirba hedduu barka yaada dhumara maqaa wannootiin dagataa jira bar dhugaa rabbi sirba hedduu amma ka yaadadhu. Maal jedha? Mata duree isaan yaadachiiftu ati. Silaayyuu tanteeti sirban beektu mata duree isaan yaadachiiftu anuusii sirba rabbi akkana si godhe. Waa'ee makiyyaa Faransaay maal imraamuna jettee sirbite. Yaadadhe. Assalaamu alaikum biyya jaalalaa yaa Faransaayii. Assalamu alaikum biyya jaalalaa yaa Faransaayii. Gaafatin maal inni waan bareedoo taate gaafadhu. Rakkoon qabu. Waan miti waan fuuldura keenyatti illee ta'uu deemu. Rakkoon qabu kun si galee. Waan fuuldura taanaan rakkoon qabu gaafadhu maal inni. Waan akkanaa kanaaf gurra hin kennirreeti nama waan akkasiin jedhu saniif.